ያንተ እጅ ላይ ትላንትና እንደዚህ ያንተ እጅ ላይ ትላንትና እንደዚህ ያንተ እጅ ላይ ትላንትና እንደዚህ ገብቼ ነበርና ፈርተሻታል ወይ ሰሙተን ተዋጣሽ እንዳትሉኝ ሀቂቃ ለመናገር ፈርቻታለሁ ምናምን ነገር ቪዲዮ እንስራ ወይ ነው የሆነ አዩ ጎቲቲን jechuudha intaloo sana argattee oolte intaloo gaafa sana sumayyaan itti bittee jaratti bittee jara hiisistee hojii hojjettu beeksisa hojjettu jettee sammuu sana jechuudha ayyuuni eeggata arti barbaada arti jechuudha garuu argattee oolte amma xinnoo tarkabaate jechuudha amma xinnoo sila dhukkee irraa kaastee hiite itti taphattee oolte jechuudha. Hiniitu isheenillee hiniitu akka jarri hidhanii teessisan hiniitu dhaabbiumatti kashakkashti turte ayyuun jechuudha. Silaa dhiisuu qabdi jettuusin dhiisuun qabdu eeggattee qabachuu qabdi malee maadhiisti. Nama mana ishii dhufee akkanatti gowwamsee moo irraa deeffachuu moo irraa kaffalachuu qabdi. Sanuu intaloo maa itti seetanii ani maalan godhe maalan balleesse maal hammanatti waan miidhaman isin qabanii jette hammanatti waan miidhaman isin qabanii kanaa ol maal gochuu barbaadan sila kanaa ol maal irratti hojjetu barbaadan sanuu viidiyoo waraabanii nadhiisi beqa nadhiisi ani waan tokko yoo keessa seenuusaa malee ba'uunsa baay'ee ulfaataadha jette keessa seenuusaa malee ba'uunsa baay'ee ulfaata akkamitti seetan beektu kan isheen argatte bilbila Sa'idiinidha bilbila Sa'idii bilbila ishii qabamti Sa'iduu yeroo darbe bilbileeraa fi bilbila ishiitiin chaatii gootiif Sa'idiin fakkaatte jechuudha Sa'iduu na dubbisaa irra seeteetu intaloo saamuu sunis hin dubbisti barreeffama barreessitii fi akka wal argine viidiyoo wajjin hojjennaadha wanti sun wal argine viidiyoo wajjin hojjennaa yaa normaaliidha nagaa sin gaafadheera garuu nagaa waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'eetu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan bagaarra keessanii sodaatteetti jechuudha baay'ee sodaadheera eeshii eenyutu itti galisiin jedhere nama reebanii hin taa'ama nama waa godhanii akkanuma falsassa'anii hin taa'ama maal namni suni kanii maaliin deeffanne maalii dhadhan namni sun bakka itti taphattanii mazim jedhanii taa'uu qabuure taphattanii taa'uu qabu na eeggadhu siin jettee itti ishee durumayyuu na eeggadhu siin jettee jirti sumayyaallee jechuudha ijoollee ishiitiif jedheen dhiisee itti ayyuu ijoollee ishiitiif jedheen dhiisee malee garuu ishee kanan dhiisuu jetteetti ishee kana na eeggadhu eessattuu sii naftu kun jettee itti dhaadatteetti garuu ayyuu maal goote bilbila Sa'idoo irratti dudubbisteen kootu viidiyoo hojjennaadhaanii barreeffamaan dubbistee isheen kun immoo dhuguma Sa'idoon na barbaada seete sagalee ergitiif sagalee yoo ergituuf isheen kun sagaleen deebistu ka ayyuudha bilbilichi immoo kan Sa'idooti argitanii innaa iddoo akkasitti wal arginaa jettee barreessiteef meebii bilbilli kanaan moosii bilbiluu baadhee moote bilbila kan biraa kennitiif maaliif bilbilichi yoo Sa'idoon fudhatee deeme jechuudha Sa'idoon fudhatee yoo deeme yookaas sammuu sana arguu yoo dhaqxu bilbila kana manatti dhiiste yoo deemte bilbila kanaanis bilbilatte bilbila kan biraa immoo achuma irratti kennitiif jechuudha innaa booda isheen kun sagalee ergitee deebi'uu dinnaan hin bilbilte bilbilas kaasuu didan bilbilas hin kaastu ayyuudha ka booda akkanatti shakkitee nyaatamtee oolte booda bilbilli kun Sa'idoo harka gala Sa'idoon yeroo argu Sa'idoo miti kan itti ergaaru ayyuudha ayyuun immoo akka ishee eeggattu Sa'idoon hin beeka kan irratti kana raawwate ishee dhamtiire innis hin beeka waan ta'eef Sa'idoon immoo ana miti jedheetti ana miti dheetutti of eeggadhu jedheetti jechuudha na ayyuu argitanii biqaatii ishee garuu akkamitti akkatti deemaartu nama itti isheenu amma immoo akkamitti akkanatti dhuftu hin beeku karaa kamiin akkana ergattu hin beeku ayyuun baay'ee haayileenyaadha baay'ee gar malee haayileenyaadha isheenii
oonnattuudha isheenii. Even nama isheetti bu'e miti namoota baay'ee argeera namoota viidiyoo irratti waa'ee Sa'idiitti dubbatanii waan garaagaraatti dubbatan maal akka goggoote akka reeddee akka maal goote argeera. Garuu isheen baay'ee hillikeenyaadha. Hillikillee qabdi. Garmalee hillikii qabdi. Haaloo baatu malee hin dhiistu. Haayilii qabdi. Humna qabdi. Kanaafuu isheen amma osoo na argite nan dhiistu. Amma immoo karaa akkamii akka natti dhuftu iyyuu hin beeku jettee ofirratti shintaamisa namaan jedhanittuma ayyuun bira hin gahin shinti gadhiisaatti jechuudha. Ayyuun bira hin gahin ficcaan gadhiisaatti isheen immoo jechuudha. Halaalumatti argitan goota halaalumatti sodaatu. Halaalumatti ani ijoolleen guddisaati ijoollee qabdi moo muudii namarratti qabatti. Ijoolleen guddisaati muudii asirratti garuu namnis jala deemee ijoolleedhaan muudii qabatti natti fakkaata. Muudii qabatti natti fakkaata. Ijoolleen guddisan dhiisii akkan isheen. Na ijoolleen baay'een isaanii jala deemanii maa dhukkee sirraa kaasti ganaa eeggadhu jedhu. Silaa akkamitti si dhiisti jedhu. Ganaa deebisti ganaa biyyee si nyaachisti. Si tumuu qabdi, si qaxaqaxuu qabdi, si hafuun qabu jedhu jala deemanii. Warri kaan immoo of eeggadhu, mataa kee eeggadhu. Ati of eeggadhu hundee karaa sitti dhuftu hin beekamu iyyuu ati of eeggadhu dhunni kaan immoo jechuudha. Isheen mumaa jettee waan tokko yoo keessa seenuusaa malee kiyaabuunsa hin ulfaataa jette. Dura eenyu dhaqisiin maaliif dhaqxe? Birrii nyaattee dhaqanii nama miidhanii akkanumatti falsis jedhanii hin taa'amaa sila hin taa'amaa. Si hordofuu qabdi malee deeffachuu qabdi. Maal jechuudha mana ishiitti dhaqxee gowwomsite akkatti daadheessite ati. Mana dhaqxanii hiitanii viidiyoo waraabdanii salphina hamma kanaa salphistee sitti gaafatamu tokkoffaan si dhaqan taatee kana raawwate bara. Sumayyaan tokko ofiishii deemtee raawwatteeti bakka jarri lamaanuu walirraa dhimma waan qabaniif kalas. Isaan lamaan dhimma walirraa qabu. Garuu kan gidduu galee kana hundumaa haala mijeessee sirreesse sidha waan ta'eef wanti hundumaa taakirra dhufa jechuudha. Wanti sumayyaadhaa deemullee sirratti deebi'uu qaba. Ayyuun immoo kanan gooti. Si eeggattee hin gooti. Namoota hundayyuu nan godhattee gootee jirte jechuudha. Umariin argite umariin siin hafuuttee xaqaxaqxee wal'aanamee kee ammallee dhiisnanii hinma odeessa. Hinma odeessa jechuudha. Garuu tumamaa ma odeessa. Ati immoo dubartiidha guyyaa tokko yoo si batabbattee maa itti seete anaan immoo ndaa'uun viidiyoo yuu na waraabdu. Viidiyoodhuma yuu na waraabdu maaliif garmalee na qaxaqaxuun waan hin oollee fi nunillee hammamummaa irraan hin geenye hiineewuma afaanumaan itti dubbanne masxanqaqaa of eeggannoo malee of eeggannoo hiineedhuma of eeggannoo akka isaan godhan malee humaayyuu irraan hin geenyeetti. Anaan immoo surumayyuu waan na dhiistu miti na qaxaqaxxi viidiyoolee hin waraabdu akka namni dhagarreetti na tumti dhaba mana gootii jette. Argitanii hammam akka isheen sodaattu jechuudha. Amma kana sodaatteerti. Ayyuu gootitti itti muddi gaashii akkas akkasiimaa dhiisuu hin qabdu bar hordofuu qabda malee. Indee amma kana iyyuu bareeda deemteetta garuu xinnoo ishii hin nyaatamte malee jechuudha. Nyaatamte. Bilbiluma sanaan daddaftee dafii waan ariifachiidhaa saadhaafan si gaafa si barbaada kun asirra. Nama keessa hin jira bilbila akka sittaasa'u hin qabu. Sagalee si erguuf waca keessa hin jiraanette chaat gootetti muddite hundoo akkasii dhaabadheen si gaddafi dhimma sumayyaati minaamin yookaas immoo dhimma ijoolleeti minaamin jettee boxawwaxxee achi baasuu ammallee yaali qaltiin hin jiru.